أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا عبد الله عبد الله ورسوله ورسوله وأن عيسى وأن عيسى عبد الله عبد الله ورسوله. ورسوله. أيتني أني رقم بها أني رقم بها ربي توكي جمالي ربي توكيتش مالي أكان كان جبر ما كان جري أكان كجبر ما كنجر نبي محمديس نبي محمديس نبي دغاتي في نبي دقاتي في إرجما تمراكتان ترجمة مراكتان رقانا بها رقانا با عيسى نيس يسانيس يوكان يسوع كريستوس يوكان يسوع كريستوس إرجما ربي تيفي ترجمة ربي تيتي قبرتش ربي أكنيته قريتش ربي أكني تي رقانا بها رقانين با ربي الرب ما يسوس نمما. ربي الرب ما يسوع نمو الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين. بقى ربين قرأ إسلام ما تسيكا جيج بقى ربين إسلام ما كان في قلبي كان كيسيف بني أكد إسلام ما كان فدت ربين ستاسسي ربنا أما اللي رقا السيهاد أبو نما رقا دابت ربين سيهاتاسسو نما جرون سالي إسلام ما دان دوتي سالي إسلام ما دان بريد ربين سيهاقودو آمين ربي رقا السيهاد أبو سرتي جبادو تبردو أما وني سيفافو إسلام ما ترقسين إسلام ماني wanni namarraa barbaadate rabbiif buluudha. Rabbiif buluu wagguu jennu waan rabbiin si ajaje tole jettee waan rabbiin irraa si dhoowwe immoo irraa dhoowwamu. Kana jechuun waan qur'aanuma keessaa fi hadiisa keessa waan jiru wanni kun dhoowwamaadha. Wanni kun ammoo waan barbaachisaadha waan jedhame qofa hojjechuudha. San keessaa tokko salaata. Salaata itti sirriitti yaaddawiiti. Salaata amma boodaanii tokko jedhee irraa jalqabiiti. Salaata itti yaaddayi soomallee soomii. ربين كي سبحانه وتعالى سرها جالته أما سمو دبلتها إنما سر تجاباتين قد رابط ربين سيها قدو إسلام ما كان أكو مرة سيكن كانت أكو ما قلبي كان كرقا سيدابي كانت أما اللي دي بجبي سر ربين سيها دابو فتنان كم يهدو سين ديبسين سينجدا سر ربين سيها جبي سوتي جبادو سينجدا بارك الله فيك يا أين مكان كان جدت كدرتي ترو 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 أطرافه أيوة ترو Turuu maqaa malee turuun kunillee gaariidha. Oma maqaa irra dhimma hin qabnu beektee muslimtoonni nuti maqaa jijjiiruu fi maqaa gochuu dhimma irraa hin qabnu. Yoo kana dassi jedhee kanarrallee turuu dandeessa. Turuun asumarra turuu danda'a. Yoo ammoo barbaadde ammoo maqaa jaalatu biraa yoo qabaatte ammoo wanna jechuu dandeessa. Tamaam. أش أي أستاذ Maqaa jaalatu ni qabda kan biraa? سلا يوسف تينا Maal jetti? يوسف خلاص يوسف ما سينجرنا خلاص. يوسف نبي الله يوسف عليه السلام نبي أبصر آتي في نبي جبادة ربنا أكا إساني اللي سيأقول جتشو بانو نبي قدادة أكا وندتوه كلا نبي تارنا مبو ربين سياتاسسو ربين سيابركاتيسو يوسف سينجرنا مبودا جبادو أما اللي وانا ما كيس جرتاتي ميليتري ما كيس جرتا أما يرودا من طريق سنجر أما يمدين اوكي تمام راكون قبل ان شاء الله ربين سياجج بيسو سرتي جبادو تولي ربين سيابركاتيسوتي أيه أبو معاذ يوكان ابنه نمنوني جرتن دبات أتججبه ساني كنو بقى رفته جداني بقى رفته ويلكم أنا أعرفه طرو ده ترجته وانغاري أرجته شرطة كيساس بوليس كيساس سين ورانا كيساس جباتة خمبرة ربي سياتاسو بقى الإسلام ما رفته سومنا كي إبادة سجدة وعند اتفاق برنوتاس إن شاء الله ربي بقى سيلا في سين سنجرة أستاذ أول السلام عليكم قال توما ابنه اتفقوا إن شاء الله اتفقوا ابنه جلان ابن جريتي يادا يرودا في ما جتي يرودي راسن تور فين نجرا يرودي راسن تور اوكي ان شاء الله هي كرا وناتين كرا ميدياتيني برون سو توكو توكو سياكنني اما سمو
eenyutu mee jamaa agasii barsiisaani nam tokko namni niyyattanii jidduu guyyaa muraasa keessatti barsiisuu dandeessan waan salaataatii fi bu'uura amantii waan tokko jechuudha. ነገር ሁሉም በርሱ በኩል የሆነ ኢየሱስ የነው ማልጀቹ ጅራ በርሱ በኩል ኩነሙ ከርሱ ገራገሩ ማቀበሙ ቀበኩን የድርጊቱ ሁለቱም የድርጊቱን ባለቤትን ነው የሚገልጹት። አላሁ አክበር ወላሂ ቤካ ጀለታ በጣም ኢየሱስ ይክበር የእውነት ቤካ ጀለታ ወላሂ ቤካ ጀለታ አኒ ከሲንጀዳን ከርሱ የቹ በርሱ የቹ ጀጣይ ቤጋ ተቆቴ ማሊፍ ጀቸ ገረገራ ፈየደም ከርሱ የሆነ በርሱ የሆነ የተለያዩ ነገር ናቸው እኮ በርሱ የሆነ ማለት የተጠቀመውን ማለት ነው። ከርሱ የሆነ ማለት ወናን ይሰራ ጀልቀበን ኑት ይሰራ ከን አርገምን ከኢሲ እኒ ወናን ኑት ሪሶርስ ኑት የጀቹ ሲገላምቲሳ ኩኒ አከወና ለታ አከመ ኩኒ ከራሳቲን ከንታ ደድ ከራሳቲን ከንታ ከን አርገምኔ ፊ ከይሰራ አርገምኔ ገራገሩማ ጋባ ከይሰራ አርገምኔ ዋቀዩ አባጀቹ ጅር ከይሰራ ከራሳቲን አርገምኔ ሞ ጎፍታ ኢየሱስ ጀቹ ጅረን ከኔ ዱበታ ጅሩ ጀቹ ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ አለ ጀቹ ጅር ቴንክ ዩ ሐሳብህን እቀበላለሁ እንደ ሐሳብ ማለት ነው። ምን ቆይ በኒ አህመድ ይፈማ ወጅን በኩማ ማሰን በኒ ይፈም እሺ ቅድም ምንድነው ያልኩት ሁለቱም ጋር ፈጣሪ የሚያደርጋቸው አንድ ቃል አለ እዚህ ጋር እኔ እናንተን የሚያስማማን ምን ይላል ለእኛም ነገር ሁሉ ከእርሱ ሆነ የምትለዋን ቃል ያዘልኝ እኛም ለእርሱ የሆንን እኛም ለማን የሆንን ለእርሱ የሆንን አንድ አምላክ አብ አለን ነገር ሁሉም በእርሱ በኩል የሆነ ነገር ሁሉ ሆነ የምትለዋ ነገር ድርጊት ነች ወይም ደግሞ ተፈጻሚ የምትደረግ ነገር ነች ሆነ የምትለዋ ማለት ነው የተፈጠረው ብላ ተርጉሞ ምን ችግር ነው ሁለቱም የሆነ ማለት የተፈጠረ ማለት ነው መተርጎም ሳይሆን ቀጥተኛ ትርጓሜያቸው ነው ይሄ ማለት ነው ማንንም ያለው ለዛ ተቸጋሪ እኔ አሁን ከርሱ የሆነ ማለት ምንድነው ተደረገ ማለት ነው ከርሱ የተፈጠረ እርሱ የፈጠረው ማለት ነው በርሱ በኩል የተፈጠረ ሁሉም ነገር በርሱ በኩል የተፈጠረ በርሱ በኩል የተባለው ማን ነው ኢየሱስ ክርስቶስ ከርሱ የተባለው አብን ነው ገባ ገራግሩማ ቃ ይሰራ ከናርገምኔ ፊ ከራሳትን ከናርገምኔ ገራግሩማ ቃ ከራሳትን ከናርገምኔ ጀቹን ኩኒ አካ ኢትፈየደመ ጀቹ ይሰራ ከናርገምኔን አባድ waaqayyo abbaa macaaba keessatti bakka feete deem jechuma kana fakkaatu walii galatti kan hiiku waaqayyo abbaan karaa isaatiin isarraa argamne jedhee macaafni dubbata kan yesuus ammoo karaa isaatiin argamne jedha karaa isaatiin argamne gaafa jedhu ammoo maal jechuudha kan jedhu duratti siimeetiin jiraanii karaa isaatiin argamne jechuun Phaawulos maal itti baana kan jedhu siifidee dubbiseetiin ture walii galatti alaakula jecha kana hubachuu dabdeet walii galatti dooratiin ol macaaba keessatti yesuus kiristoos karsuu honen የምን ነገር የለም ወይም እሱን የፈጠረን የሚል ነገር የለም በርሱ የሆነን በርሱ የተፈጠረ ነው ነው እንደዚህ የምትሸሸው ከሆነ ደግሞ አንድ እኔና አንተን የሚያስታርቀን ቃል አለ ፊልጵስዩስ ምዕራፍ 2 እንደሞ አውጣለን ይሄንን አልቀበልም እንደዚህ ነው የሚለው እሺ ክፈትለ ችግር የለውም ሜባኔ ፈጭ በቃ ፊልጵስዩስ ምዕራፍ 2 እንደሞ ስታነበው ከአብ ጋር የሚተካከል የሚል ትርጉም ይኖረዋል ከአብ ጋር የሚተካከል ደግሞ አምላክ ነው ማለት ነው ኦኬ በአማርኛም ይሆን ባሩ እጣይ ኦሮሚፋስ ሲዱብሳ ማል ጀዳ እሺ ኢሰከና ሲዱብሳ እድኒ ቢፈዋቀዩማ ኦቶማ ቢፈዋቀዩማ ተኑቱማ ጅሩ ኡልፊነ ዋቀዩማ ኢሳባ ወጂን ሰወልቂጤሱ ወንተ ቀበተን ይታፈን ይተላኮፍ ነጀር ከናፍዩ አባ ወጂን ኢየሱስ ኪታሞት ይቀሚት በዚህ ታምናለህ አንተ ድብና አድርጌ ምክንያቱም ጎበዝ እኔ እንደ ክርስቲያን በኢየሱስ ክርስቶስም ኃይል ማለት ነው ኦኬ تمام በሬዳዳ አቲ አማኑን ከንኬለ ጋር ደስ ነገር ይችላል طيب تمام በሱ ተቀበለው ማለት አማ አከነ ጀጅሩ ቆይ ተከመ ወልፍነ ዋቀዩ መሰወጅ ወልቂጤስ طيب ይሰወጅ ወልቂጤ ተመንታ ዋቀዩ አባ ወጅ ወልቂጤ ኢየሱስ ኤየን ማለት ሴት አመበከ ከነቲ ጳውሎስ ተበረስ ማሊፍ ሴቴን ሲጋፈነ ወልቂጤ ጀቴን ያመንታ ኤየ ሰበበን ሲትማሞ ሰበብኒኮ ይሄንን ጳውሎስ ነው የጻፈው ኢየሱስ ክርስቶስ ማልጀደ ወንጌላ ዮሐንስ በቆና ኩዳቶር በለኮፍሳ ኩዳቶ ኮረቲ አኩማ አኒፈቲ ቶኮታኔ ጀደ
ለምንድን ነው ማላምነው? ኤርጋ ኢየሱስ ከነ ጀዴ ወንጌል ዮሐንስ በቆና ኩዳኒ ለኮሰ ሶዶማ ረትሞ ማል ጀዴ አኒ ፊ አባን ዋንቶ ኩማት ሌለ እንጂጂሪን አህመድ እንጂጂሪን አስራ አህመድ አቹ ማለት ናካ በፍጹም አሱመራና ድብና አድርጌ አምነዋለሁ ማለት ነው። ኤየን ኢየሱስ ክርስቶስ አየቶሌ ቶሌ በሬዳ ዳፍታሙ ሲሙርሙት እንጅሩ ሰከናም ናደገ ፈዱታ ካይ طيب ዋንቶ ኮቱ ወቂታሙ አለመቶ ወልቂታ ለማቂታሙ ተኮቶ ወልቂታ አካ አባው ወልቂታ እንጀኒ ወኒ ወልቂታ ጀዳም ዋለመቶ ወልቂታ ጀዳም ሞ ዋንቶ ኮቱ ወልቂታ ጎበዝ አሁን እኔ የምፈልገው ፖይንት ጋርና እኛና ምናምን አይደለም የፈለኩት እኔ ቀጥተኛ ጥያቄ ነው የጠየቅኩት አከሲ እንጀራ ናችስ መለኮት ምናምን አይደለም እኔ የጠየቅኩት አከሲ እንጀራ አሁን እኔ እናንተን ያለያየን ጥያቄ ነው የጠየቀኝ ልክ ነኝ አይደል ዋቀዩ ማዳጅ ኡልፊነ ዋቀዩ ማይ ሰባ ወጅ ወተቂጤሱ ጀድ ኡልፊነ ዋቀዩ ማዳኩኒ ለማ ሞቶኮ ኡልፊነ ዋቀዩ ማቶኮካ ወልቂታ ከሚ ጀዳሜሬ ጎበዝ ለቻን ሳንዩ መጣ ዋቀዩ ጀዳሙ አንቀበኒ ተቻ አብም ወልድም አምላክ ስለሆነ አብታሙ ያ አብታሙ ኡልፊነ ዋቀዩ ማዳ ወልቂታ ጀዴ ወልቂታ ከንጀዳም ዋንቶ ኮ ጀዳም ዋለመ ጀዳም ጎበዝ አማ ጎፍታን ከኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ፊ አባኒ አንድ ናቸው አንድ ከሆኑ ለምን እንደዚህ ይባላል ወልቂታ ከምን ከኑም ቶኮ ኤርገታን አከም ወልቂታ ጀዳ tokko erga ta'ani akkamitti walqixa jedhani tokko sababa ta'aniif na fakkaata wantumti walqixa jedhamuyyuu walisa qixxeessa jedhamuyyuu wanti tokko hin taane wanti wal hin gitne wani tokko fakkinya maati haftamun abeet haftamun ati nama tokko ati walqixa si walqixaati ofii kan keeti anamma fakkeenyaaf akka bifa sanatti yoo fudhatte eeyen ana wajjin walqixa jedhama yaa haftamu maal taate isaa ulfina waaqayyuma isaa abbaa wajjin wal qixxeessu jedhe walqixa wanni jedhamu waa lamatu jedhama malee wanni tokko akkami wal bira qabama indeet mee akkaataan siin jedhe akkamitti wanni tokko akkami wal bira qabama tokko jechuun walqixa akkami jedhama qubni kun quba kana walqixa akkami jedhama waa lamatu walqixa jedhama ulfina waaqayyummaa lamatu jira jechuudha awal lama kan jedhu iddoo kana hin jiru isa itti nuumnu akka irraa kofalchiifteen beeknu amma irratti haasofne keessatti galatoo miltaa ati si wajjin walqixaanaan jette awwali wajjin hin qixa miti moo awwal keessa inni jiru hin caalaa maal ani walqixan jedhamu afaan kami keessattuu amma ani maraataadha moo ani awwali walqixa kan jedhu awwali walqixan jedhamu wanni tokko walqixan jedhamu waa lamatu walqixa jedhama malee yookaan waa sadiitu walqixa jedhama waan tokko olitu walqixa jedhama malee wanni tokko walqixan jedhamu wanni tokko akkami walqixa jedhama ulfina waaqayyummaa isa abbaa wajjin wal isa qixxeessu erga jette ulfina waaqayyummaa lamatu jira jechuu hubatama ulfina waaqayyummaa lamatu jira kanaaf kiristaanni waaqa lama waaqessaa jira jennee gaafsa isin chaappeessine isin gadhiifna awwal viidiyoo bahe dhugaa guyyaa tokko si wajjiniini sirriitti nanaasaa dhugaa viidiyoo bahe maaliif deebite laa makiinaa ofu jira sayyaara keessa jira saba saniif jecha wanna jedhe ayyee shidhiifama isuma dhugaa dubbachuudhaaf taanaan awwal irra deddeebiidhaan wanti ani mana kee dhufe si waliin haasa'uu fi ijoollee calluma jettee jarjartu ijoolleen maqaa islaamaa baatturraa nama bulee sababii taateef osoo hin ta'in bakka akka amala kee naachuraalii waaqayyo uumamaan siif kennetti si waliin tasgabbooftee waan haasoftuuf ani amma haasaa koo keessatti yeroo tokko imooshinaaliin ta'a. Kanallee kana dura obsitee naa waliin haasa'aa turte baay'ee tokko kabajami. Garuu ragaa irratti yeroo haasofnu fudhachuu fi fudhachuu dhiisuun fakkeenyaaf quraanni kana jedha yoo jette an fudhachuu dhiisuun danda'a. Macaafa qulqulluu kunoo kana jedha yeroon siin jedhu bakka kana maatiin amantaatumtii naan jette nan amanan siin jedhe ati immoo itti namanu kana yaada kana hin fudhadhu yoo jette dhimma nuyi lachanuu garaagaratti dhimma amantii filannedha waan ta'eef iyyuu nu deemsisa. Hundarra garuu amantii dura namatu uumame namummaan hin caala baay'ee tokko kabajami baay'ee tokko ulfaadhu. Yaada keenan kabaja akka yaadaatti yaadni ani haasee hunda akkuma siin fudhatamne yaada haasofte hunda nan fudhadha jechuu miti garuu
namummaa tasgabbaadhaan waliin haasa'uu keenyatti baay'ee tokkoon gammada. Guyyaa tokko immoo haala mijataa yeroon wanni jedhe viidiyoo baay'ee si waliin nan haasa'a. Guddaa tokko kabajami. Nuti akka kiristaanaatti fi akka ragaa macaafa qulqulluu akka isumaan isa jedhu akka kanatti dugda duuba waan biraa jira akkuma jetteen immoo wanti hundumtuu isumaan ta'e isa jedhu itti amanna. Isa tamma dhugumatti namantaa bakka naan jette kanallee ani nan amana eeyeni. Bakki kuni baay'ee beekee bakki kuni waan ati dubbattee fi galatoomii ta'anii yaada kan keetii fi sirrii ta'uu dhabaatu. Walii galatti bakki kun beektee koomentarii kiristaanaa deemee ilaalame. Bakka kiristaanonni akka malee irratti wal fixan keessa bakka tan. Sababni isaadha Sillaasee diiga bakki kun. Sillaasee keessa waaqayyummaan tokko jedhanii amananii warri Sillaasee guutuun isaaniitu. Garuu yesutti ammoo ulfina waaqayyummaa isa abbaa wajjin wal isa qixxeessuu jedha. Sababa kanaaf jecha bakki kun gariin itti dabalame jedha. Koomentarii kiristaanaa keessa Sillaaseen ilaalat. Koomentarii namoota babarreessanii keessa. Wallahi bakki kun bakka itti wal fixan. Kun sirriidhaa miti bakki kun akkanaadha akkamitti akkana ta'e jedhanii baay'ee irratti wal fixan. Sababni isaadha sababni bakki kun bakka ila Sillaasee kan ol fuudhee lafaan dhawweeti. Sababni isaa ulfina waaqayyummaa isa abbaa wajjin wal isa qixxeessu. Akkamitti wal qixxaa'a? Waaqayyummaan kun kaaka. Eega sani dhiisee dhufee jedhamu. Akkamitti waaqayyummaa dhiisee dhufee maal jechuudha isaa? Afaan maaliiti? Kan jedhu kana dhiisee dhufee jecha jedhu kana illee ganaa hiikuudhaaf barbaachisaa. Walitti isa qixxeessu jechuu kanaaf hiikuu barbaachisaa. Kanaafuu bakka kana deebiitti ilaalan akka hundattuu. Yeroo biraadha yeroo wanna jettu. Barnoota Sillaasee irratti rakkoon qabu. Ergaa Yohaannis irratti namni ilmicha of keessaa namni ilmichatti namanne abbaa hin qabudha. Namni abbaa hin beekne ilma hin beeku jedhee gargar qoodeet bakki sun barsiisaa addatti inni rakkoo hin qabu. Deeggarsa macaafa qulqulluutiin deebiin hin qabaatin hin jiru. Akkuma erga sila haasofne fudhachuu fi fudhachuu dhiisuun sana abbaati. Gooftummaa Yesuusitti hin amantaa. Hojjetaa Waaqayyoo. Yoo isaatiin qabaatin nama biraatiif dabarsi. Ayyee kanaaf bakka kanarratti deebinee yoo haasofne Yesuus Kiristoos Waaqayyo abbaa wajjiniin akkuma Yesuus dubbate qixa jedhee nan haasa'a. Maaliif iyyuu akkasiin jedhu bakka kana qajeelchee dubbisi. Ulfina waaqayyummaa isa abbaa wajjin isa qixxeessu jedha. Ulfinni waaqayyummaadhaa kun wanni wal qixa jedhamu waa lamatu jedhama moo waan tokko jedhama? Kanuma wanna hin gaafadhu. Okay. Ulfina waaqayyummaa wajjiniin wal isa qixxeessu yeroo jedhu bakka kanatti waaqayyoodhaa jedhanii waamaa jira. Garuu bakka kanatti nuyi waaqa tokko qaama sadii mul'ate jennee amanna miti. Nuti amantoonni Sillaasee waaqa tokko qaama sadii mul'ate jennee amanna. Macaafni qulqulluus immoo kana ragaan deeggara. Kanaaf wanta lamatu ulfina jedhama moo wanta tokko isa jetteefi bakka kanatti waa'ee eenyu taasisaa jirra waa'ee qaama waaqayyoo kanaa taasisaa jirra. Kana ulfina waaqayyummaa wajjiniin wal isa qixxeessu dhiisee yeroo jedhu lachan isaaniiyyuu qixa nuun jechaa jira. Akka ta'anii nuun jechaa jira jechaadha. Obsida deebi'anii bifaa fi ulfina qabaachuun waaqa nama godha. Bifaa fi ulfina waaqayyoo qabaachuun waaqaan wal qixa nama godha. Waaqummaa nama qabaachisa. Bifaa fi ulfina waaqummaa wajjiniin wal isa qixxeessu qabaachuun eeyyen bifaa fi ulfina waaqayyoo qabaachuun waaqa nama godha. Yaa tokkoffaa waaqayyo maal fakkaataa namni argin jiru macaafni qulqulluu akkuma na dhaggeeffadhu gaafii na gaafatte waan ta'eef eeyyen jette waan ta'eef akka isa eeyyen jette kanarratti ani immoo ragaa sii kenna deebiste jechuudha. Bifaa fi ulfina waaqayyoo qabaachuun wal qixa kan nama godhu ta'e ragaan sii kenna. Imiinati kanarratti na deebistaan. Eeshi mee kana dubbisi. Dhiirri bifa waaqayyootii fi akkuma abshir siirri bifa afaan Oromoo maxxansiteme. Jalqaba irratti kutaa kam lakkoofsa kam baafte anaaf siin jechaa hin jiru. Warra dhaga'uuf kutaa kam boqonnaa 11 lakkoofsa 7 irratti dhiirri bifa waaqayyootii fi ulfina waaqayyoo kan argisiisu erga ta'e. Eshi waa'ee eenyu dubbata iddoo kanatti? Haguuggachuun isaaf hin ta'u. Eshi kanaafuu dhiirri bifa waaqayyootii fi ulfina waaqayyoo qaba miti. Ikkoo dhiirri bifa waaqayyootii fi ulfina waaqayyoo qaba miti. Eshi jedhate dubbisi. Pere dhume ka bakka qabxii kan xumurte dhiirri bifa waaqayyootii fi ulfina waaqayyoo erga qabaate waan waaqa nama gochuu danda'a taana anis dhiira atis dhiira waan taate waaqa ta'uu dandeessaa jechuudha akka barsiisa wangeelaatti. Garuu kana jechuun dhiirri qo'e ulfina waaqayyummaa kan jedhu iddoo kana hin jira waa'een ulfinaa hin jira
dhiirri bifa waaqayyoo fi ulfina waaqayyoo kan agarsiisu Ingiliffarra hin jiru. qoy Ingiliffarra hin jiru. Si qabaachuunii baasisee fi qoy agarsiisa. qoy biroo dhaggeeffadhu qabaachuunii fi Agarsiisuunii fi qabaachuun baay'ee qabaachuutu caala. Si galee? gobas Qabaachuutu caala. gobas dhaggeeffadhu bifa waaqummaa fi ulfina waaqayyoo agarsiisuu yeroo jedhamu dhiiratti namni yeroo kadhatu yookiis waaqayyoodhaan yeroo waamu saala maaliitiin waama? Saala dhiiraatiin waama. Amaariffas dhaqi yaa waaqayyo kana naaf gootee እንዲህ ብታደርግልኝ እንዲያደርግልኝ እግዚአብሔር ይሄን በወንድ ጾታ ቆይ ችግር የለውም ያመለክታል። ሰው ደግሞ እንዴት ነው የእግዚአብሔርን አከሚቲን ቆይ እንጀርጀሪን ነጀላሽ አህመድ ረኮን ቀቡ ይናሶፍና አኩማ አወሌት ተስገባይ ነው ጅናሰ ኢየሱስ ማል ጀዳ ኤፌሶን ረቲ ኢየሱስ ጀዳ አኩማ ወልዳ ክርስቲያናቲፍ መታተኤ አከሱማሞ ዲሪ አደመናሳቲፍ ዮኪስ መነሳቲፍ መታዳ ጀዳ አርጊቴ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልዳ ክርስቲያናቲፍ Asuma dhaabadhu ibsinaa tokko. Al tokko qoy. Al tokko dhaabadhu. Kun asumatti garsiqeetii qabxichi garsiqee jira. Mee al tokko dhaabadhu. Mataan Kiristoos eenyudha? Qoy asuma si gaafadha. Mataan Kiristoos eenyudha? Maaliif na gaafatta? Mataan waldaa kiristiyaanaa jedha. Mataan Kiristoos kan Kiristoos eenyudha? Ilaali. Mataan warra dhiirotaa eenyudha? Mataan warra dhiirotaa eenyudha? Mataan warra dhiirotaa eenyudha? Akka barsiisa wangeelaatti mataan warra dhiirotaa eenyudha? Miti. Mataan warra dhiirotaa eenyudha? Mataa warra dhiirotaa kan jedhu hin jiru brother maal taate ati? Hin jiru? Waldaa kiristiyaanaaf jedha iddoo sanarratti. Lakki mataa warra dhiirotaa kan jedhu hin jiru. Mataan dhiiraa Kiristoosii mataan Kiristoos waaqayyo kan jedhu hin jiru. Okay jiraachuu mala brother. Amma kan nuyi kaafne akkamittiin mudhi isa jettee fi mataa warra dhiirotaa Kiristoos jettee mataan warra dhiirotaa Kiristoos akka ta'e fudhattaa? Nan fudhadha eeyyen mataa hundaati waan ta'eef jechaadha. Kan dhiiraa qofa miti. Mataan Kiristoos akka waaqayyo ta'e fudhattaa? Mataan Kiristoos akka waaqayyo ta'e fudhattaa? Naaf hin galle gaafii kee ifa godhe. Mataan warra dhiirotaa Kiristoosidha. Mataan Kiristoos garuu waaqayyoodha jechuun Kiristoosii hoogganaa warra dhiirotaa kana yoo ta'u hoogganaa Ahmed baasitii maxxansiitii irra taasifna rakkoon baasii maxxansi bakka amma haasa'aa kanaafan erga sila ragaa macaafa qulqulluutiin wayyaadhe. Kanaaf si fidaan jira si jedha ansiin kenna ragaa siin kenna ati garuu akkasitti fudhattan irratti baasitii irratti taasifna kun maal jechuun maal jechuudha kun maal jechuun maal jechuudha macaafni qulqulluu fi masaafiyyuu wabeeffannaa qaba waan ta'eef irratti haasofna. Ati wabeeffadhuutiin na deebistaa